tajaajila dhabuunnaati tokko da'umsa irratti hospitaala waliigalaa dambii lolootti yoo duutu kenniinsi tajaajila hospitaalichaa sirreekkan taane jiraattonni dubbataniim jaalawii mahammad waan qindeeffatte qabdiim. Erga mooraan hospitaala dambii lolloo harka murnamaa fi apiippiitti kufee dantaaf jecha namootni caasaa soddummaa lagaa fi gandaan wal ijaaruu eegalanii as lubbuu namoota yaala barbaaduuf dhaqanii hedduun osoo yaalamanii fayyuu danda'anii yaala ga'aa dhabuun darbaa jira. Hospitaalli waliigalaa ispeeshaalaayizdii dambii lolloo mana itti haadhi ulfaadha deemtu duutee baatu ta'uu fi namootni baay'ee dhibee irraa fayyuu dadhabuun keessatti rakkachaa jiran akkasumas qoricha manneen yaala dhuunfaa irraa maallaqa guddaan bitaa jiranitti aaruun hawaasni magaalaa dambii lolloo komii guddaa kaasaa jira. Keessaayyuu haadhi ulfaa aadde ammasu taasisaa jiraattu aanaa sayyoo ganda yangii taate adoolessa 24,2023 ordoffii ulfaaf hospitaala dambii lolloo deemtee achittis erga qorannoon taasifamee fi booda dhibee busaa cimaan qabamtee akka jirtuu fi sababii dhibee busaa kanaafis mucaan garaa ishee keessa jiru akka jalaa miidhamee jiru itti himamee hospitaala ciiste. Dhibeen busaa kun fayyaa ishee fi yaaddoo waan ta'eef qoricha busaa aftisaayinet jedhamu hidda dhiigaan kennamu atattamaan jalqabu akka qabdu itti himame. Haa ta'u malee qoricha sana mallatteessee baasisuu kan danda'u itti gaafatamaa hospitaala sanaa kan ta'e Dr. Ittafaa Zawdee nama jedhamu yommuu ta'u namni kunis qoricha yeroon kennamuu qabu kana dhorkachuudhaan akka haadhi kun sa'a 24 qoricha malee turtu taasisuun lubbuun haadha kanaa darbuuf shoora isaa ba'e. Utuu qorichi kun bifa gargaarsan uummataaf dhufu haadhi kun qoricha kana dhorkamtee du'u isheetti ogeessotni mooraa hospitaala dambii lolloo baay'ee kan gaddan yommuu ta'u nama yakka kana raawwates bakki itti gaafatamummaaf dhiyeessan dhabamuun kan baay'ee abdii nama kutachiisudha jedhu ogeessotni kun. Itti dabaluunis dargaggeessi jiraata aanaa sayyoo ganda guutee sooyyomaa ta'e yaalamuuf hospitaala seenee utuu gara kutaa baqaqsaatti deemu karaatti yeroo waraanni piippii fuudhanii ba'uun lafa hin beekamnetti geessan ogeggeessitootni mooraa sana akka nama hin arginee fi hin dhageenyetti bira darbuun isaaniis kaasuun adeemsi mooraa sana keessa jiru sirrii akka hin taane ibsu. Ogeessotni moorichaa kaffaltiin hojii galgalaa hojjettoota fayyaa hospitaala sanaaf utuu hin kaffalamin ji'a 3 kan guute ta'uu ibsuun sababa kanaafis qaala'insa jireenyaa jiruun wal qabatee ogeessotni fayyaa rakkoo keessa jiraachuu fi ogeessotni kun maaliif nuuf hin kaffalamu jedhanii gaaffii yoo kaasanis tikoota sirna bilciginnaa mooraa sana keessa jiraniin doorsisni irra ga'aa jiraachuu dabaluun arraatu biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Godina Baar Hargee aanaa Malkaa Balloo keessatti qonnaan bultoota lafarraa buqqisaa jiraachuun ifoome. Dabalata isaaf jaaliraan gameessa. Baatii shaniin dura misooma qamadiif jechuun qonnaan bultoota godina Baar Hargee aanaa Malkaa Balloo irratti dhukaasuun lafa gabbataa irraa kan fudhate murni faayistii piipii ammas hojii lafa qonnaan bultoota irraa fuuchuu itti fufee jira. Murni faayistii piipii aanaa Malkaa Balloo araddaa jaala dirree adan booruu bakka jedhamutti caasaan uummata saamuuf bobbaafame lafa qonnaan bultoota abbootii qabeenyaaf kennuu jiraattonni komatu adoolessa 18,2023 abbootii qabeenyaa murni piipii walitti qabee mari'achiisaa ture keessaa namoota 8 waamuun tokko tokko isaaniif lafa hektaara 10 kennuun isaanii barameera. Kenniinsa lafa kanaa irratti qonnaan bultoonni abbootii qabiyyee mormii kaasanis namoonni 20 ta'an maaliif mormii kaasatan jedhamuun hidhattoota bilxiqinnaan qabamanii buufata poolisii aanaa Malkaa Balloo magaalaa Jaajaa jirtu hidhamanii jiraachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Barattoonni yuunivarsiitii dhuunfaatti barachaa turuun qormaata boonsaa yookaan eegzit egzaam fudhatan filii argame irraa mormii akka qaban ibsatan. Impaayira Itoophiyaa keessatti erga biyya Ahmed Aangootti dhufuun Piroofeesar Biraanuu Naggaa ministeera barnootaa taasise maqaa qulqullina barnootaa eegsisna jedhuun barattoonni qormaataaf bakkaa bakkatti socho'u akkasumas qormaatni sadarkaa adda addaatti kennamu baay'achaa dhufuun barattootaa fi maatii irraan miidhaa geessisaa jira. Qormaata boonsaa yookaan eegzit egzaam torban lamaan darbee adoolessa 13 bara 2023 barattoota yuunivarsiitii dhuunfaa fi mootummaa impaayiritti keessaa barachaa turaniif kan kenname yoo ta'u barattoonni baay'een kan mootummaa baratanis ta'e dhuunfaa mormii irraa qaban ibsataa turaniiru. Qormaatni boonsaa yuunivarsiitii kun firiin isaa guyyaa muraasa booda adoolessa 17 kan gadhiifame ta'us barattoonni hedduun keessumaayyuu kanneen yuunivarsiitii dhuunfaatti baratan hedduun qormaaticha kufanii jiru. Barattoonni yuunivarsiitii dhuunfaa Rift Valley tokko tokko akka dubbisnetti qormaatni kenname kun barattoota yuunivarsiitii dhuunfaa baratan ittiin kuffisuuf jechuun qormaatni kun kan dhuunfaa fi mootummaa gargari akkasumas yeroon itti kenname adda addas jedhanii jiru. Gosa barnoota tokko baratanii kan yuunivarsiitii mootummaa baratan Finfinnee irraa sa'aatii 6 fi daqiiqaa 30 kaasee kan fudhatan yoo ta'u yuunivarsiitii Rift Valley Ambootti sa'a 10 hanga 12 kennamee fi ture. Yuunivarsiitii Rift Valley Ambootti Dipaartimentii Ikoonoomiksii irraa barattoonni 684 qormaataaf kan ta'an ta'us barattoonni 17 qofaa darbuun beekamee jira. Dipaartimentii Manaajimentii irraa barattoota 3 qormaataaf ta'an keessaa 3 qoftii kan darban yoo ta'u Dipaartimentii Akkaawuntingii daree 3 keessaa barataan tokkoyyuu hin darbin hafanii jiru. Rakkoo qormaatni kun qabu barattoonni yuunivarsiitii Rift Valley mooraatti argamuun dhiyyata akka hin dhiyeeffanneef waraanni bilxiginnaa dareen osoo hin hafiin seenanii hordofaa fi walitti qabama barattootaa bittinneessaa jiraachuu kan himan barattoonni rakkoon kun irra ga'ee bulchiinsi Abiy Ahmedii fi Biraanuu Naggaa dadhabbii keenyaa fi maatii waggaa hedduu zeeroo taasisan jechuun rakkoo kanaaf sagalee nuuf ta'a kan jedhan barattoota yuunivarsiitii Rift Valley Ambootiim. Miseensonni raayyaa ittisa impaayiritti 4 godina lixa wallaggaa aanaa sayyoon olee fi ba'aa wallaggaa aanaa gobbuu sayyoo irraa waraana bilisummaa oromootti makaman. Jaalmurteessaa bantii dabalata qaba. Ilmaan oromoo qe'ee abbaa isaanii irraa lola isaanii ilaallannetti hirmaachisuuf humnaa fi gowwomsaan qabanii leenjii waraanummaa ga'an kennamee fi bobba'an akeekni murna bilisiiginnaa impaayiritii tursuuf ilmaan oromoo ilaalcha sabboonummaa qaban ajjeesee fixuu akkasumas hidhee fi saamee qolqalbii cabsuu ta'uu hubachuun gooticha waraana bilisummaa oromootti makamaa jiru. Ilmaan oromoo quuqama oromummaa qaban kun sirna cubbamaa kana dhiisanii qawwee fidhannoo guutuun wabootti makamuu kan itti fufan yoo ta'u eengadda adoolessa 26 bara 2023 galgala godina lixa wallaggaa aanaa sayyoon olee irraa miseensonni lama qawwee turkii lama hidhannoo guutuu waliin waboo bira ga'anii jiru.
kuyadu madeng gadda adole sadidami jakanam kudina ba wallaga ana gobusa yo iras warani pp breni lamam jororo breni sadik awe turki tokom idanno lamara sasa kilashi dibalamam bombi fwani lama fi bombi ara toko kabachun mora warani blusuma ormoti makamani jrum misen sota warani blsegina durani kanaf simannawa kan tase sef wabon ilman ormo sarna naftanya tiksuf asoin bekin kawe batani jirtan gochi sino jecha jirtan dogogora tawu batanin kawe fi danno kesa walin uftani akwarani blusuma ormoti makamtan jechun damsa dabarsani fi jru artiste sore sabdata magala finfinne nanno jamo kesetti ajefamun bekamem jandan dielemo dabalata kabam sore sabdata barko sagal sagaltani saddet kudinni tawallaga anajarso magala gabadfino kandduwala makesetti abbaisa obbu abdata mayafi adasa addabaze tarrafara dalate sore sana kuma umurini sa barnota gen mana barnota sararka to kufa acuma jarso gabadfinoti barnota sa kane galeyoto barnota sanchinati jolumma sara kase mini media mana barnota kesetti qosale garagara qoppe sufi shubisale addada barattot akasmas ummata buar safi bashannansi sa nana guddateda artiste soresan sababan bekamnen adole sadidami ja barkumalama fididami sadi alkamagal mafinfinne nanno jamo jedamu hotel ayola kesati ajefamu nisa kan agame yoto alkanama sana refisa gar hospital paulositi akagefame bekame jira soresan magala fifinne kesa jirata kan tule yoto ojile artina mabwarsani fi barsisan ojjechu nalatti wanisa ajjesisu takkayo ojjete akambegne ireyo nisa dabalun ipsu